Shamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani nagaa fuudha galata rabbii haa ta'u. Har'a egaa dhugaa rabbiitti baay'ee sammuu koo jeeqametu jira. Baay'ee abdii kutannaa guddaatu natti dhaga'ama. Maaliifi maatiin koos na jibbanii obbolaan koo na jibbanii yookiin abbaa manaa kiyootti hin boqodha miti yookiin daa'ima koo ilaalee hin boqodha miti. Asillee hojiillee hojjedhee of jijjiira jedhee garuu hojiillee dadhabeen jira. Na dhukkubee marfee deemee madaamiin kiyyallee biyyeen si galchaa bakka hojii dadhabdee naan jechaa jirti. Anis isa kanaaf abdii kutannaa guddaa irra ga'een jira. Maaliifi dhugaa rabbiiti. Egaa yoon biyya galee nama hin qabu yookiis iddoo naqu hin qabu yookiin immoo qarshii tokko of harkaa hin qabu. Inni kun gaaffii guddaa natti ta'eetu baay'ee na boosisaa jira. Dhugaa rabbiiti. Yookiin manuma tokko nama tokkollee hin qabu yookiin birrii mallee of harkaa hin qabu. Baay'ee sammuu koo miidheetan jira. Baay'ee ofiis miidhameen jira. Egaa isa kanaaf waan gochaallee wallaalee waan hangodhus wallaalee garatti galgalaas dhabee mee falli koo maali dhugaa rabbiiti. Falas dhabeen jira. Wanti hunduu gaaffii natti ta'ee jira. Ani egaa akkasaas dhabee waan hangodhus wallaalee bitaa natti gale. Hundiyyuu bitaa natti galee jira. Egaa du'a filachuufis lubbuun nama raree garatti filannoo wallaalee tan jira dhugaa rabbiitti. Filannoo wallaalee tan jira. Warroonni akka koo dhiphattan adaraa keessan na gargaaraa. Adaraa warroonni garaa laaftan na bira hin darbina na gargaaraa isiniin jedha. Maaliifi dhugaa rabbiitti kan barumsa isiniif ta'u hundumaa dhaamsa isiniif qabu. Warroonni biyya Arabaa dhuftanii waan hundumaa agartanii dhugaa rabbiiti. Dhaamsa kan dhaggeeffadhaa. Maaliifi biyya galtanii dhugaa rabbii daa'ima keessanis haa ta'u kamiyyuu haa ta'u dhugaa rabbii daa'ima qabdanillee adaraa keessan biyyuma Arabaatti hin erginaa dhugaa waaqa. Maaliif jireenyi biyya Arabaa duubaan yoo ilaalamnu nagaa fakkaanna. Warroonni biyya Arabaa jiru kun hundinuu duuba keenya yoo ilaalanii nama itti tolee jiraatu itti fakkaata. Nama itti tolee jiraannee kofallu itti fakkaata. Garuu yeroo kofallu keessi keenya madaadha. Lubbuun keenya qilleensarra. Maaliifi achi Itoophiyaatii birrii karaa qaban nyaadhee jedhanii maatiin kiyyallee karaa barbaaddatu. Asii immoo Arabni karaa kaman lubbuu ishee baasa jettee karaa barbaaddatti. Kana gidduutti lubbuun keenya qilleensarra jirti. Nuyis kan ofitti hin beeknu kan ofitti beeknu ta'e ammi kun hin jiru ture. Amma kana of maraachuu ture ani mataan kooyyuu. Har'a garuu gaafa miidhame fira tokko na bukkee dhaabbatu nabe. Nama tokkitti hin dhabe. Dhugaa rabbiitti nama tokkitti hin dhabe. Ani har'a qofaa kootan jira. Biyya Ormaa keessa qofaa koo ta'een jira. Maaliifi egaa fira akkasitti nama jibba hin jedhuuni. Haatii fi abbaan nama alchillee ani akkasitti nama jibba hin jedhu. Yaa carraa kiyyaa ani waliima isaa hin beeku. Carraa koo walii isaa wallaalee tan jira dhugaa rabbii. Egaa ani furmaatallee hin qabu. Garatti galgalaas wallaaleen jira Oromoo koo. Adaraa keessan sagalee naaf ta'a. Egaa ani kana booda abdii tokkollee hin qabu. Maaliifi hundumtuu narratti ka'ee jira. Maatiin kiyyaas nagatanii jiru. Kanaafuu ani egaa furmaata tokkollee waan hin qabaanneefi madaamiin kiyyaas hojii dadhabde waan ta'eef sin galcha waan jetteefi anis filannoo tokkollee dhabeen jira. Waan filadhu dhabeen jira. Dhugaa rabbii filannoo tokko hin qabu.
har'atuun biyya galees dhugaa rabbiiti jireenya hin qabu. Maaliifi maatiin kiyya nan jaallatan yookiin abbaa manaa kiyya hin qabu yookiin immoo ani waan itti obsu tokkollee hin qabu. Qarshiin hojjedhe hunda narkatti fixaniiru. Anis kana booda biyya galees faayidaa hin qabu. Garatti galgalu wallaaleen jira. Adaraa keessaan namoonni biyya arabaa jirtan hundi barumsa isiniif haa ta'u. Adaraa keessan dhugaa rabbiiti. Natti hin fakkaanne. Anis gaafa duraa natti hin fakkaanne. Maaliif ani maatii koo jijjiire of jijjiire jedhee maatii koo nan guddisa jedhee qarshii koo baay'ee ittiin fixaa ture. Garuu har'a deebiin koo jibbaan naa deebi'e. Ari'atamaan naa deebi'e. Akkasuma abbaa manaa koottis mana ijaarradha jedhee qarshii koo itti dhangalaasaa ture. Garuu innis har'a tokkotti jiraata. Humna koo kanas innis achi tokkotti jiraata. Warri koos birrii koo nyaatanii na hawwatanii ani kanaafuu filannoo tokkollee dhabeen jira. Dhugaa rabbiiti. Ani yookiin du'a filachuu malee ani waan tokko furmaata hin qabu. Maaliifi fayyaattiin jibbame. Fayyaattiin jibbame Oromoo koo maali? Maaloo carraa akkasii mudannoo akkasii rabbi isin haa oolchu. Anaan baay'ee sammuu koo mana maraachuutti na gahe. Dhugaa rabbii waan dubbadhe waan dhiisu na wallaalchise. Taa'u boo'ichaa ka'u boo'icha kan koo jalqabaa hanga dhumaa boo'ichaan dhume carraan koo. Eegessa kanaaf waan gochaa wallaaleen jira. Falallee dhabeen jira. Dhagiimii nageessitee madaamiin koollee waan tokko naa wayyuus didee aariirraan kan kaate. Kanaafuu anis fala dhabeen jira. Furmaata koo dhabeetan jira. Kana booda ani furmaatallee qaba jedhee hin yaadu. Garuu mee dhugaa rabbiiti. Mee kanatu furmaata siif ta'a. Asiin furmaanni siif argamaa. Warroonni jettanii adaraa keessan warroonni garaa laaftanii namaaf dubbattan nama bira hin dabarre adaraa keessan karaa natti himaa. Adaraa keessan na bira hin darbiina. Karaa wallaale. Deemsa wallaale. Garatti galgalu wallaale. Adaraa keessan na bira hin darbiina. Na bira hin darbiina isiniin jedha. Maaliif obbolaa koo? Ani akkas jedhee yaadeen baane. Gaafa manaa bahee of jijjiira jedhee maatii koollee jijjiira jedhee abdii guddaa horadhee manaa bahe. Har'a garuu carraan koo boo'icha ta'e. Har'a garuu gadda ta'e. Dhugaa rabbi ani waliisa wallaalee waan kun na mudateefis waliisa hin wallaalee. Dhugaa rabbiiti waan dubbadhus waan godhus wallaalee obseellee irra darbaa hanga tokkollee hojjetadhaa jedhees yaadee isas lamma immoo sammuu koollee dadhabee mataa dadhabee dhugaa rabbiiti baay'ee dhukkubsachaan jira. Anis bakka erga kana ta'ee asiis hojjechuu hin danda'u. Galees immoo nama hin qabu. Kanaafuu ani furmaata tokkollee hin qabu waan ta'eef kana booda ani faayidaas hin qabu kan jedhamu sammuu koo keessatti yaadan ture. Maaliif namni yookaan nama qabaachuu qaba yookaan immoo qarshii illee yoo qabaate amma tokko deeggarsa ta'aaf qarshii qabaate yookiis nama qabaate. Kana keessaa ani garuu waan tokko hin qabu. Dhugaa rabbiiti waan tokko hin qabu. Ani waanumatti dhobsu dhabe. Waanuma ilaalee dhobsu dhabe. Kanaafuu dhugaa rabbiiti walii sana wallaalchisee giratti galgalaa na wallaalchisee egaa kan koo boo'icha duwwaa taate carraan koos boo'ichumaan dhumte dhugaa rabbiiti. Rabbi kana sinaa oolchu Oromoo koo sinaa oolchu Rabbi. Isa ganama nagaa baanii
boo'ichaan galan isin haa oolchu. Ani badee cirraa koo Rabbi isin haa oolchu kana isinitti hin fidiinii. Dhugaa Rabbiiti baay'ee ajaa'iba! Baay'ee ajaa'iba! Nama dinqisiisa. Maaliifi maatii ofii dur dhugaa Rabbiiti lubbuu namaa dhabuu inni har'aa garuu maatichatti deemtaa namaan jedhu maatiin ammaa. Maatii ammaa maatiin durii tokko miti dhugaa Rabbii. Maatiin illee akkuma baraa nutti jijjiirame walii isaan wallaashisee akkuma halagaa nutti ta'anii maatiin koollee akkuma halagaa nutti ta'anii biyya ormaa keessatti garaa nutti jabaatan. Garaa nutti jabaatan hin dhufinnaan jedhanii anis isa kanaaf furmaata dhabeen jira. Dhugaa Rabbii mee anoo gochas wallaaleetan jira. Mee isa kanaaf adraa keessan namoonni kanatu furmaata siif ta'a jettan sagalee naaf ta'a.